ijoolleelee man an beeku keessaa poostara kan maxxansin ta cal jettee qabattee teessi dilaatu jira. Poostara keessummaa kabajaa hayyee jaaniituma cal jaanii ijoolleen teenya agartee haga kutaadhaan wal seenti jee kaniin sodaadhu kaniin dubbachuullee hin barbaanne dilaatu jira. Ijoollee wal fakkaattu namoota wal fakkaataadha. Haga haddii namni akkanatti dila kana gandummaadhaan deemutti jira jettee siyaachiistu takka agartee an waan san ijoollee birootti illee himne kuno asirrattiin dubbachuutti jira nin qabadde because xiiqii keessaa akka namoonni seenanii ammas daranuu kutaan walitti bu'uun hin barbaadu. Yaa waamicha kabajaatii ana akka nama obboleessi isaanii tokkotti afeereetiin jira. Ashama harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment akkam jirtan nageenya keenya jaalalaaf kabajaa bakkuma isin jirtan isin haadha qabu isin jecha qophii keenya keessummaa torbaanitti yeroo takka isinii dabru wajjin arraan tana dargaggoo ajaa'ibaa qabadhee dhufeetiin jira. Inni kun eenyu kaja'uu walumaan kan barru ta'a hanga dhuma sagantaa keenyaa nu waliin turaan afeerraa teenyitan kabajaati. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan neetan. Dargaggoo eenyu jaamtaa eessarraa eessa dhalattee eessa guddattee hunda isaa himi bakka takkatti. Okay, jalqaba irratti hordoftoota Forex fi akkasuma hojjettoota Forex Entertainment hundi keessanuu carraa naa kenniitanii sagantaa bareedduu tanarratti naafeeruu keessaniif hedduu galatoomaa. Hordoftoonni Forex warreen mana teessanii bikka adda addaatiin daawwachaa jirtan nageenyi rabbii bikka jirtanitti isin bira haa ga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi hundi keessanuu. Jalqaba irratti maqaa kiyya ibsuun jalqaba. Ani maqaan kiyya guutuun Abdullah Sheikh Amin Sheikh Sayyidin Jama khanin itti daladhe godina Harargee Lixaa Carcar Aanaa Daaroo Labu magaalaa Macharaa ganda duwwaa takkattiin daladhe kana fakkaata. Maqaa ani dhageenyi mu jirta akkam nuti abdeedhan si beeyna maqaa abdee joo maaliif baafatte maalirra dhaabbatte? Maqaan abdee joo Abdullah kana yeroo ganda keessa kubbaa taphannu ijoolleen gaa yeroo gabaabsitu amma badhaasaa fa'aa badoo yeroo jaan gaaddisaa gaaddoo akkanuma gabaabsanii abdeenaan jiru jalqaban ijoollee gandaatu jalqabanaan jiru eegalee xiqqeenyarraa yeroon miidiyaa jalqabu keessa immoo yeroo gaafa 2020 irraa hin shoowiitti ta'e sagantaalee nan dhiyeessu wal qabateetiin san booda abdee shoo godhee na dura immoo Amir Shoo obboleessa kiyya Amir Shootu qabaachuu ture maqaan shoowii kana an isa booda. Hayyee abdee shootti beekamta sooshaal miidiyaa kanarratti gaa namni hedduun abdee shoodhaan si beekaa maqaa abbaa keetiitiin si beeku hiikaa shoo kana namoota hedduuf hin beekan jeetii yaada hin galuuf jeetii yaada maaliif maqaa abbaa keetii dhiistee shoo fayyadamuudhaan beekamte? Okay. Jalqaba irratti wanni maqaa abbaa irraa dhiiseef sagantaa xiyyaa wal qabatee akkuma reefuun tana jee abdeen maqaa ijoolleen gandaan baasteen yeroon sagantaan xiyya ballachaa showii garagaraa sagantaalee garagaraa eegalu showii godhee wanni inni maqaa abbaa kiyyaa irraa dhiiseef immoo jalqaba irratti kabaja abbaa kiyyaa qabuu fi maqaan wanni kun miidiyaadha. Miidiyaa irratti immoo waan kun ilma namaati. Tarii dogoggoruu hin danda'a guyyaa wayii. Gaafa dogoggoreessa miidiyaa irratti yoo kani nallee tuqantee showuma abdee showuma tuqa malee maqaa guddaa kabajaa abbaa kiyyaa san akka miidiyaa irratti tuqamuu fi salphatu hin barbaadu. Sani wanni yeroo amma duras yeroo hedduudha namoonni naafata maqaa abbaa keetii maangoon hin jeen naan jedhan suma kanaan deebisee fi maqaa abbaa kiyyaa san ofii ol waan hundaa ol waan hin jaalladhuu fi kabajuuf miidiyaa kanarratti miidiyaan kun akkuma namoonni kabajamuun jirutti namoonni nama salphisuu fi namoonni salphataa hedduutu jira. Kan miiningii maalummaan abbaa kun kan galleeftu jira. Sii fi abbaa illee warra qabeenya cituu jira. So sanii fi wanni maqaa abbaa kiyyaa irraa dhiisee fuuldurallee waan hin deebisu natti hin fakkaatu miidiyaa kanarratti kabajaan isaa qaburraa kan ka'eefin abbaa kiyyaa irraa dhiisee showmaan akkasitti itti fufee jechuudha. Waaw hedduu bareedaadha. Torban kana immoo keessattuu guyyaa lamaan dabre kana sooshaal miidiyaa guutuu waamicha waraqaa jettuun namoota hedduu footoo isaa adda leedee karaa tiktookitiin afeerraa wayii godhutti jirta. Afeerraan sun maali yaaddeeti? Namoonni hedduun gaa waan akkasii ka godhuu fi geema taphachuudhaaf yookaan gargaarsa wayii guuruudhaaf waan akkanaatiif ati hoo maalirra dhaabbatteeti guyyaa qabattee namoota keessummaa kabajaa goote namoota gurguddaan argaa ture waan ta'eef afeeraa jirta.
sirriidha. Wanni waan kana godheef dhiyeenya kana guyyaa lamaan sadan dabran kana TikTok gubbaadha akkuma atillee beektu waliin jirra. So ani sagantaa tiyya Instagram irratti kanin jalqabe. Instagram duras Facebook page irra ture. San yeroo jala gubatu Instagram irratti deebise. YouTube duras Instagram irra jira ture. Sagantaan gaachirratti sagantaa gosa garagaraa dorgommii quraanaatu jira, dorgommii walaloo adda addaatu jira, chaalenjiilee garagaraatu jira, sagantaa bashannanaa gosa hedduutu jira. Sanirraan interviilee namoota hedduu kanin namoota 80 ol yoo xiqqaate karaa Instagramaatiin kanin interview godhe. So booda kana sagantaa Instagramaa san eefan studios banee maal jee booda xixiqqeessuun eegalee sababa quality yeroo irra geessu quality'n Instagramaa kun guddaadha. Waan xiqqeessuuf sagantaa san xiqqeessaatiin ammaan tana sagantaa Instagramaa san ittiin jiru hin dhaabee guutumatti eefan biyya tana dhufeefaa ittiin jiru. Amma karaa namoonni hedduun Instagram duraanis hin beekanii hawaasni keenya irra guddaan amma immoo karaa TikTokitti hundi galagalanii jiranii. Yeroon guyyaa 2-3 kana laalu duraan TikTok kana abadan seenuun fayyadamu jeetiin liveis murteessee ture. Bakka immoo hawaasni kan ka'ee jiru miilli sin hanqisu numa deemta. Saniifiin hawaasni kun achirra galee jira. Sagantaalee Instagramaa san guutuu achirratti hin deebisee. Wanni inni keessummaalee namoota adda addaa gurguddaa afeeruu barbaadeef immoo yeroo jalqabaatiif kanin laayivii kana seenuu deemu TikTok irratti. Yeroon seenu kana immoo akka nama mana duraanirraa mana haarootti nama galuuf deemuuti. Nama sagantaan achirratti gaggeessuu deemu sagantaa hedduu waan ta'eef namoonni gurguddaan kun dhufanii egaa yaadallee kannatanii kabajaan asumaanuu miidiyaa kanallee eebbisanii gartee manguddoonis karaa saniin sagantaa laayivii waan adda hin dhaabneef sagantaa yeroo dheeraa turtu waan taateef hawaasa kanaa wajjin yeroo dheeraa waan hin turuu deemuuf ummata gurguddaa kanaa kabajaan afeeree keessummaan akkasitti jalqaba seenuun duratti yaada isaaniitis irraa fuudhee akkasitti haala bareedaan isaanii wajjinis wal baree hawaasa TikTok kanaanis wal bareetiin waliin deemuu barbaadee saniif kaniin ummata kabajamoo gurguddaa kana achirratti ijoollee keenyas afeeruu barbaadee sababa kanaatiif. Waaw hedduu bareedaadha. Sagantaalee waggaa san dila kana dalaguu turte kana hunda deebistee karaa TikTokitiin hawaasa wajjin bashannanuudha jechuudha hayyoon gangee gabaabumatti. Hedduu bareedaadha. Naaf milkaahaa akka gaafa sanitti jettee ni yaadda? Sanii olitti. Waaw. Ifitti amantamummaan kan ka'e hedduu bareedaadha. Tole shoo dalaguuf yookaan immoo sagantaalee akkuma beeknu amma mataa kiyyaafan waggaa 4-5 akkas tura. Angas takka keenya jeetii yaada yeroo ati Instagraman wanti akkasii daleedu hin fayyadamu akkumatu jettu anamma hin fayyadamuun ture yeroo sanitti namoota akka nama femmeesaa takkatti ilaalamtan achirratti jechuun akka amma namni TikTok irratti laayivii wanti jiru kana waan kana hojjechuuf maaltu si kakaase? Galatoomii. Jalqaba akkuma jedhu duraan 2019 fi 18 karaa peejii wayitiin qabaachuu ture Facebookanii osoon waa gagadhiisuu achirratti waa akkamitti akka cufame beeku peejiin sun cufame. Okay, jalqaba yeroon Nairoobitti gad dhufu kaameraan obboleessa kiyyaa mucaa adeera kiyyaa tokko mana jira ture. Ani biyyattillee karaa Facebookaatiin waan hin tattaafadhuuf waa poostii godhuu fi diraamaa gaggabaabaa kana waan dalaguu turreef fi gumii mana barumsaa keessas waan turreef aartiin tun xiqqeenyumarraa nu keessa jirti. Maayikii fi istaandii kana doolaara 100 magaalaa dhiqee tamaan bitee kararra gabbahee intervii garagaraa hawaasuma Nairoobii kana gaafiilee gaggaafachuu ture. Osuma jennuu koronaanis seenee koronaan yeroo seenu ijoolleen teenyatuun karaa Instagramiitiin usanii tattaba adda addaa bakka chaalenjiilee usanii waliif kokkofluu turanii. Maaliifin anilleen asiin hin jalqabne wanni karaa kanaan fedheefis hawaasni namni adda Instagramni kun chaalenjii si godha followeraa hedduu argachuuf hedduu chaalenjii si godha si galee akka nama dachii qotutti sanii ol jabaata. Maaliifi namoonni Instagram fayyadaman kun hundi uummata unikiidha namoota addaati. Namoonni addaa kun uummanni kun hundi ifi followera barbaadan malee akka TikTok fi Facebook irratti akkatti rakisha salphaadhaa miti followera argachuun Instagram. Maaliifi following fi follower jeeti wal bira siifita. Namni following san akka guddatuun fadhu. Following nama 100 faa qabaatee follower nama 2,500 yoo akka qabaatu fadha namni keenya kan Instagrama. So challenge si godha. Waan challenge na godhu kanan barbaade waan addaa waan ta'eef itti seenuun fadhe ijoollee akka capital guutuu dasii caffee aannanii faa ijoollee san
tu na dura ture Instagram gubbaa gaafa koronaa san anis jalqaba yeroon seenu follower nama 1,600 akkanan qaba Instagram irra akkasitti live usee seenu eegale gaa achirratti nama jalqaba namni nalaale nam 8 haga nama 10 takkaa ture gaafa namni 20 nalaale haga nam 30 nalaale screenshot fa'aa godhachuu ture because namni hin jiru achirra namni 30 silaalee jechuun ati namni 300 faan TikTok nama silaalee jechuu gaafa san gaafan jalqaba interview sharmarkee Ammar Sheekamiin fidu fi sharmarkee fidu nam 36 haga nam 40 namni haalaan dhufe ijoolleen screenshot gootee bakka abdeen kutee nu bira jaaniiti wanna godhuu turan innaahi namni achirraa dhabamu jechuudha. So achirratti kaniin Instagramaan jalqabe sagantaa jechuudha. Marasaniin. Okay, hedduu bareedaadha. Amma booda immoo daran akka milkooyitu abdiin qaba. Keessattuu karaa TikTokiitiin fa'aa chaalenjiin akkanaa namoota hedduu biratti akka dhageettii argattuu fi akkasumas inumaa durumaanuu dandeettii itti qabda. Ogummaa kee immoo dabalee akkaataa dandeettii kan keetii agarsiisaa jabaadhu siin jecha karaa biraatii waan kana keessatti chaalenjiin si mudate maali? Mudannoon ati inni raanfanne waraabduu namoota waan kanarratti. Chaalenjiin hedduutu na qunnamaa karaa waraabbiitii fi kana kanaan gaafan gaaf takka afaan yaadadha galgala ishaa'ii seeneetiin istiidiyoo gaafan ganama subii natti azaanan gaafa Ummu Haanusii fi Yaasiin Ooroo ture gaafan intervii godhu isaan soomana keessa ture bakka ishaa'ii salaateetiin dhufee sagantaa isaanii hojii qaba. Haati Ummu Haanus I think Yaman jirti inni Itoophiyaa jira ture. Jara lamaan kana walitti fidee bikka takkaa intervii godhuun qaba. Konnekshinni isaanii hedduu na rakkisuu ture. Asiin telefoona takkaan Yaasiniin dubbisuu qaba. Asiin ishiidhan dubbisuu qaba. Because kaameeraa moobaayilaan kan waraabuu ture. Kaameeraa qulqulluu fuudhuun qaba ture viidiyoo normaala. Isaanis viidiyoo akkasumatti if dura kaayanii fuudhuu qabanii. Isaan lamaan tokko ogguun asiin fuudhe asiin niitoorkii ishiin na rakkisa. Ogguun kan ishii fuudhe kan isaan niitoorkii na rakkisa. Hedduu chaalenjii na godhe haga suubii tayyaa rabbitti interviizaan fixee subii almost sa'a 12 oli bikkasan ture chaalenjiin hedduutu na quunnamaa gaa laayiviidhaan immoo akkasitti mudannoon na mudatte kara chaalenjii kanaanis yaa namoonni hedduun yeroo ati ho'umsa xiqqoo ol kaatu wanni gufuu sitti ta'u hedduun ni jira ijoolleen takka akkaanan bikkasanitti hin argamnes ijoolleen fadhuu turte gaafa sanitti ni jiranii already yeroo lakkumanan ijoolleen sappoortii na godhaa hawaasni sappoortii na godhaa anis sagantaa jabaadhee itti fufuun bas deebi'aa irraa deema malee akkanan bikkasanitti hin guddanne namoonni ijoolleen takka fadhuu turanii na dhoorkus fadhuu turanii akkasitti Instagram san deemnee amma lal amata shan guutuu keessatti nama almost 46 kaniin ammaan tana qabu. Beeki namni akka kiyyatti laayivii seenee fi sagantaa achirra qopheesse kan jirre beeki. Namoonni amma Instagram usnee follower 20 30 50 finne jiru inuma sana namoonni wanni Instagram ni follower akkuma originala qabutti feeka mallaqaanis bitachuu ni dandeessa. Instagram hedduu itti lafoora si fe'isa haalaan itti qabsaa'u si fe'isa. So akkasitti itti laffee itti qabsaa'ee nama 40 wayii qofa fiigalee YouTube isa duuba 100 wayii jiru Facebook akkas 300 wayii jiru TikTok 100 wayii jiru Instagram aga amma 40 wayii jira. Na ajaa'iba so irra wanna haalaan hagam akka chaalenjii nama godhuu wanni kun namatti mul'isa yoo jabaatte gaa bikka hin geenye hin qabduudha sitti mul'isa haala san keessa dabarreeti amallee bikka ni geenye jaamsan hin geenye deemuma jirra akkuma ilma Oromoo miidiyaa irratti sagantaa qopheessu tokkotti nanis ammaan tana deemutti jira akkasi amma karaa TikTokitti inshallah kaniin fuulleffadhee jiru jechuudha. Okay. Abdee okay namoota beekamaa fi artistoota ammallee warroota feemasoota sooshaal miidiyaa garaagaraa atuu himtee jirta hanga nama 80 olii jettee jirta. So namoota kana keessaa gizee gaafattu gaafileen gaafattee namni haala na aarse jettee yaadduu fi warroota si dhufuu didan faan ni jirani. Wallaahi akkasitti namoonni na dhufuu didan jiru namoota hedduudha. Namni interview godhe keessaa immoo namni obboleettii teenya takka gaafa takka kanarratti mudannoo wayii na mudate nama wayiitii walitti na aarse ni jira maqaa ishiillee kaasuun barbaadu asirratti san dura ishii interview godhee ture mucaa kanallee maqaa dhoon barbaadu TikTok irratti hordoftoota yoo xiqqaate miliyoona ol qaba ammaan namni sanii isaan lamaan kun piraankiidha godhuu turan
hawaasa kana TikTok irratti pirankii adda addaa godhuu turanii akka nama wal fuudhees ta'anii oofu turanii waan sun intervii ishii eefan godhee ture boodan mucaa kana intervii godhe yeroo intervii godhu mucaan kun waan jiru hunda akka kijiba ta'e akka pirankii ta'ee akka hawaasatti kijibutti jiran dhugaa jirtu guutuu baasee jechuudha. Yeroo kana micoon san hedduu natti aartee akka waan an biddeena ishii jalaa cufee ta'ee Allah waalam hin beeku hedduu nama uffattee haga haddiina bilbiltee akkamitti akkana goota maal naan jettee biloog hunda na gootu geesse jechuudha. Maaliif wanni kun bahaa iccitiin kuni yeroo takka wanni akkanaa si qunnama namuma nagee walitti qabdu yeroo intervii irratti dhugaa namni gabbaasee dubbatee miidiyaan kun namoota hedduudha dhugaa fakkeessee kijiba hawaasatti mul'isutti jiranii yeroo himtus dhugaadha himta. Waan dabre irraa gaafatamta wanni dabre immoo seenaadha zeenaan kijibaa fi maaliin qabdu waan dhugaa himta mucaan akkasitti dhugaa jirtu gaa himee nuti kijibu jirra pirankii jee akkasitti ishiin san natti mufattee ishii san silaayin intervii san godhu haasee humsaa itin intervii san silaayin intervii godhuu baadhee jee namu fachiisee nama sanii qofa an oonfii jee nasumaanillee yoon fi intervii kana dhageessi maqaa ishillee dhoonfadhu sirratti yaa wanni akkanaati na qunnamee ture intervii irratti. Waan ajaa'ibaati. Okay, amma namoota afeerraa gooteef waraqaa yaamichaa footoolee isaanii dalaguudhaan nama hedduu afeerteetis jirta. Namni hedduun piichara fayyadamuttis jiranii. Namoonni natti hafanii ni aaran jettee faan shakkitu hedduudha namoonni waan ta'eef. Lal amma waraqaa waamichaa kanarratti namootan yaame keessaa namoonni waan kana poostiin godhin yoon maqaa sii lakkaa'e ijoolleen teenya agartee haga kutaadhaan wal seenti jee kaniin sodaadhu kaniin dubbachuullee hin barbaanne dilaatu jira. Kaniin kabajaan poostara godhee fi namoota kana wal beeynu yaame akka waan biraa fakkaatu akka ijoolleen teenya kara bahatun qoftiin yeroon poostara kana yaamu ijoolleen teenya an ijoollee Oromoo tana guutuu isaanii ijuma takkaan ilaala kanaa fi kana hin jedhu akka keessummaa nama walitti dhiyaatutti jara kana amma duras intervii godhee waan hin tureef kabajaan yaame. Kabajaan hunda isaanii yeroo yaamu kanatti ijoolleelee man an beeku keessaa poostara kan maxxansiin cal jettee qabattee teesse dilaatu jira. Poostara keessummaa kabajaa hayyee jaaniituma cal jaanii. Ijoollee wal fakkaattu namoota wal fakkaataadha. Haga haddii namni akkanatti dila kana gandummaadhaan deemutti jira jettee siyaachiistu takka gartee an waan san ijoollee birootti illee himne kunoo asirratti dubbachuutti jira nin qabadde because xiiqii keessaa akka namoonni seenanii ammas daranuu kutaan walitti bu'uun hin barbaadu. Yaa waamicha kabajaati akka nama obboleessi isaanii tokkotti afeereetiin jira. Isaan akka itti yaadanii waan san kaniin hatta waan isaanii yeroo haajaadhaa namoota na barbaadanii waa sirreesseef wallahi kaniin waan sirreessuu fi turefaa deebi'an immoo waan kana qabatanii caljaanii akka biratti akka irratti argamuun feenee tahee aaran tahee hin beeku qabatanii ta'an. Namoota takka lama sadii haga 4-5 si lakkaa'uun hin danda'a qabatanii jira. San immoo fuuldura waliin deemna waan ta'eef guyyaa takka inshaallah walirra nuuf fida jara san ijoollee sanii gaafa san immoo akkanatti fuula dura wal teenyeeti walitti dubbannaa jechuu isaan sanii hasanirraa hafee hawaasa keenyaa fi ispeeshaalii warroonni waan kana dalaganii irratti akkanatti na sappoortii na godhan wallahi hedduudhaan galatoomfachuu barbaada hedduu naa galatoomaan jaanii hasanirraa hafee ifaa amiin ammaan tana carcarbaa'in ammaan tana immoo Oromiyaa 11 dalugu jiru ifaan asumaan ifaas galatoomfachuu barbaada nama Facebook yeroo jalqabaatiif 2012 2012 naabane poostara dila kana guyyaa takka keessatti nama 30 ol keessummaa nama 30 ol keessummaa kabajaa wallahi naa qopheessee poostara akkas fakkaatu bareedaa kana naa qopheessee diizaayinara ajaa'ibaa hawaan isin hundi kan irraa gammattan diizaayina kana asumaanis isaanis hedduu galatoomiin jedhuuni barbaada. Kana wanni akkanaatis ni jira caaltu teenya si qunnama waamicha irratti illee namni ilaalcha adda addaa qabaachuu mala san immoo fuuldura yoo rabbi jee irraa haasoina in haasuun keenya sin oolamu ayyee galatoon. Tolega wantan gaafii kana si kaasee fi namoonni hedduun ijoolluma namootuma naannawa keenyaa yookaan immoo naannawa kan keetiiti warroota poostiilee viidiyoolee dalagu irratti kan hin arge kana keessatti immoo haa abdeen nama naannawa isaa qofa feemisoota naannawa isaa qofa afeere waan jedhu komiin garaagaraa bakka adda addaatti nin arge anillee poostiin poostate waan akkana kana jalatti asumaan ibsaa kan namaa ta'uu fi galatoomee ibsa kan nu kan keetii fi too poostara daleedee tiktaak irratti deebi'u kanaaf yoo maaltu si kaase maali yaaddeeti? Wannin poostarri kun akka dalagamu barbaadee fi
wanni poostara kanallee akka joo barbaadeef silaa poostara kiyya qofa kamataa kiyyaa qofa dalagee ijoolleeleen amma poostara isaanii waliin gadhiistan hundi keessan akkan hin dinne nin beeka. Hundi immoo akka gaafadheeti miti osoon ani hin gaafatinuu ijoolleen tun hundi nama sappoortii na godhutti jiru yeroo hedduu nama na bira dhaabbatu. Wanna kana immoo kabajaa wanni pootoolee namoota birootis bira kaa'eef ijoolleen teenya tun vaaliyuu akka qabdu gartee garsiisuuf useetuma ijoolleen tun xiqqaatus guddatus miidiyaa irratti laffaanii jiran dalaganii jiran halkan guyyaas dalaganii jiran. So kireeditii nuufi barbaade jalqaba irratti pootoon isaanii akka na bira teessee waamicha kabajaa saniin akka yaamu kana godhe ijoollee san hunda karaa naannoo kan keetii qofa yaamtee kajatte immoo an maqaa isaanii hunda si yaamuu hin danda'a. San keessaa namoota fakkeenyaaf poostii godhan keessaa Nasrii Aanolee poostii godhee jira. Biiftuu Joor ishiinis naannoo Arsiiti. Nasriin dhalataa Arsiiti. Hamzaan Haashim dhalataa Jimmaati ustaazni. So kana malees namoota naannoo biroo dira kaniin maqaa ammaan tana siif ijaamne kaniin waamicha akkanaa godhee fi caljaanii poosteruma san qabatanii usan hedduutu jira jechuu barbaadeeti. An yaameetiin jira. Waamicha kabajaa akkuma ijoollee tana hundaa godheef. Even ijoolleen tun poostera qofaa miti viidiyoolee dalaganii tiktaak isaanii irratti maxxansu jiran kabajaanaaf qabaniif. Anis akkasumatti kabajaan kireediita kana kannee fi waamicha kabajaa poostera akkas fakkaatu mucaa laffaayisee godhee fi malee an naannoo ijoollee naannoo tiyyaa qofa irratti hundaa'ee hiyyaafne wanni naa beekuu qabdan hawaasni. Akkas ijoollee tanaatu hedduu na kabajanii wanna hagan isaan kabajee ol na kabajee wanna na godhe malee an hunda isaanii yaameetiin jira. Hagan afeeruu qabu afeereetiin jira. Warrootan irraanfadhees kan poosterrii na jala hafeetu jira footoo itti ergee mucaan hedduu biizii narraa ta'e even boruuf iftaanitti poosterri kun ni dhaqqaba isaanilleedha. Isaanillee waamicha kabajaa warroonni hafanni jiranii sanillee godhuufittiin jira. Malee ilaalchi akkasii inuma hin jiru na keessa maybe isaan keessa yoo jiraate Allahu alam hin beekoni kanan sin jechuu barbaade. Tole Abdusho yaanni kuni akkamitti si dhufe poostara daleedee tiktaak irratti yeroo jalqaba atiitu waan kana godhe moo si dura fayyadamamee jira wanni kun? Okay. Akkumaan jee dhiyeenya kana laayiviidha seenutti jirra. Laayivii yeroo seenutti jirru kana hawaasni keenya achiin akka jiruun arganis sagantaalee bashannanoo yeroo goonu namni haalaan fadhu eegale. TikTok kana gubbaa entertain namni akkasitti sagantaan nama godhu hin jiru. Zammaanoo faa kana fanii nam komediyaanonni akkanaa ni jiranii dabree geemallee taphatan fan nama godhan zammaanoo faan si galee namni poostara hobatti kana yaada naa kenneewu zammaanoodha poostara an maali yaada yeroo dura ijoollee tana hunda bikka takkatti pootoo tiyya jalatti poostara irratti kakkaa'uudhaan yaade hunda isaanii na jalatti ta'anii maqaa isaanii waliin pootoon tarreessuun barbaade lakki waamicha hobaa haa ta'uu fi namni jee yaada kana naa fide zammaanoodha. Tambooda ibsaa damiinaati wajjinis haasayeetiin ture. Mana oowwisnee keessummaan dhufanii akkasitti sagantaa tana akkasitti akka waa goonuu yaada kun bareedaadha jee ibsaan damiinaatis yaada jabeenyaa irratti yeroo naa kennu bas daran bifa poosteraa kanaan goonee akka nama salphaa ta'uu mala akka nama geemallee taphachuu hin deemnu akka nama geemaa yookiin giiftiifillee miti sagantummaan keessummaan kabajaa dhuftee mana oowwisnee because nin beeka fuuldura waan guddaa waan dalaguu deemnuuf arraan tana keessummaa tana asirratti afeerree mana kana bifa kanaan bannee yoo eebbisne jechuun yaada kiyya zammaanoon akkasitti yaada innillee naa kenne ibsaan damiinaatis yaada bareedaa jee sanboota caaltufaa namoota birootiinis akkana hundi yaada kana deeggaran ijoolleen bas akkasitti guyyuma takkaa fi lama keessatti poosterri akka dalamu goone even guyyaa fi maali isaanii wajjin hin mari'anneen guyyaa anumaan murteesse poosteraa fi barreeffama poosterarra jiru sanaatu itti erge ifaan diizaayin godhee sanboodarra bakka takka akka raabsamu isaan hundatti erkinee jechuu isaan hundatti ergee akkasiin raabsamuu danda'e poosterri kun san ture. Tole Abduu Shoogaa idduutti bishaanis dhudhugaatuma agartee gaafin teenya innumtu xiqqoomaan nuuf garuu ni obsi hanga kana poostara kan kee egada leeyitee gadhiifame simannaan namoota warroota yaamtee fi hayyaamin akkam ture? Wallahi poosterri simannaan warrootan sima yaamicha waraqaa kabajaa godhee fi isaan poostii godhan caalaa Instagram fi story irratti gadhiifamutu jira. Kara nama 90 ol achiinuu kan poostara gadhiisu jiru ijoolleen Instagramaa asumaanuu haa galatoomanii obboleeyyan kiyya. Akkasumas ijoolleen TikTok irratti jiranis hedduu haa galatoomii. Kun beekna hawaasa nagayaati hawaasa histii hin qabne jaalala malee hawaasni kun hundi usanii poostara kiyya naa maxxansaa sheer naa godhutti jiranii akka yaade ol haalaan deeme poostarri guyyaa lama keessatti hedduudha deeme.
warrootan poostara erkee fi immoo teekistumaan okkee naan jaanii poostara sanillee osoo maxxansaniin qaban poostarri kun yoo xiqqaate guyyuma 5 deema sabtiidha sagantaan guyyaas deemtu kana baatii takkaafis achi gubbaan taa'u yoo maxxansanis waa takkan irratu garuu immoo kan kaniin haasa'uu danda'u ammaas guyyaa sagantaa booda keessummaan afeeretuun akkuma poostarallee qabatan kana namoota 3 moo 4 haga 5 hungaan keessummaan tuni warri poostara maxxansin namoonni kaan akka ajaa'iba maxxansanii viidiyoo hunda moo biratti dalaganii galatoomaan jedhanii sagantarratti keessummaan akkanatti kabajaan dalagee fi erkeeftuun yoonii fi kahaafantee amma keessummaaleen kabajaatuni daran rakkoo biroo ilaalcha birootii akka qaban mul'isa. San immoo sagantaa tana booda ka dubbannu san booda immoo akka isaanii wajjinis humaa takka tana booda walitti hin qabne kanatti mul'atu yoo ilaalchi isaanii akkanatti akka amma deemu jiru kanatti ilaalchi isaanii akkas ka ta'u ta'e haala walirraa fagaannee jirra jechuudha. Duddaa fi garaa bakka adda addaati addaan taanaa jechuudha haala kanaan. Because keessummaan achirra dhuftu sun yoo xiqqaate daqiiqa 3-4 teessee yaada kanatti deemti guyyaa guutuun teessu keessummoota nama 40 or nam 30 oli guyyaa san argamu namoota jajjabaa warri poostarri hin maxxanfaminis ka dhufee yaada kannatu hedduutu jira guyyaa san yoo rabbi jedhe akkasii poostarri bifa ajaa'ibaa haala ani yaadinii oliin hawaasa bira gahee jira. Hawaasni hundi fi warri poostara san maxxanse hundi hedduu galatoomaan jechuun ni barbaada. Warri viidiyoo kanas tasa isin bira geessan hunda afeeramtanii jirtan hottaa warreen sagantaalee garaagaraa qabdanilleen ni hirmaattanii irratti akkasii galatoomaa ulfaadhaan isin jechuu barbaada. Kanuma. Okay, hedduu bareeda dhagaa waamicha xumurree karaas guyyaa sagantaa sanitti deebina. Guyyaa sagantaa san gaama namoota gugurdaa hogganjoo qaama qofaan osoo hin taane dhuguma dandeettii gugurdaa qabanii fi keessummaa kabajaa ta'uu maqaan kabajaa maluuf dira tokko afeertee jirta arguutti jirra. So sagantaa san eegala irratti guyyaa san uummata kanarraa maaltu taha yookaan immoo yaadota isaanii ka akkamii jettee yaadda osoo akkam ta'ee feeta? Ani guyyaa san keessummaaleen dhuftu jalqaba irratti silaa hundi isaanii suufa uffatanii naa dhufanii hedduun fadhaniin gammada yoo danda'an. Talammada irratti yeroo seenan keessummaa sana keessaa kanuma miidiyaa irratti akkana wal beeynu malee haala nan jalqaba irraa keessa ture hedduun kan hin beeyne ni jira. Kanuma ana akkanatti miidiyaa irratti as bee kana fa'aa na harkaniituma akkanumatti na kabajanis ni jiranii. Fuuldura gaa isaan namoota san keessa nama beekumsaan na caaluu jira, umriin na caaluu jira. Waan muuxannoolee garaagaraatiin uummata namoota na caaluutu jiranii san anaa fi bikka hawaasni jiranitti dhaamsa isaanii babbareedaa san nama akka Ibsaa Damiinaa faatu nu keessa jira guyyaa san argamanii so dhaamsa isaanii babbareedaa fi gorsa bareedaa akkasumas sagantaalee bashannanaa wallistoota keessaayis artiist Faraan artiist Abdii Fadiisfaa jira hayyuu isaanilleen guyyaa san ni argamanii. So jechoota isaanii gaggaarii fi babbareedaa kanaa irraa fuunee ustaazota keessaa ustaaz Hamzaa Haashimtu jira, ustaaz Hamzaa Sheejaabir fa'aan ni jiranii. Isaanillee gaa ustaaza qofaa miti akka saahiba akka hiriyyattiin waliin taphatanii akkasitti yaada isaanii gaa anaa fi warroota hordoftoota achi gala jiraniifis dhaamsa gaggabaabsanii nuu dabarsanii erkaa sanitti inshaallah nama irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu rabbi achi nu haa gahu akkasitti yooni fi dhufan hedduu natti tola. Anillee ittiin gammada. Especially keessummoonni yaa'aman kun guyyaa san keessummoonni achirratti naaf argamu kun ana biratti uummata vaalii guddaa qabu. Ana biratti namoonni guyyaa san argame hundi warri daawwatuu fi warri gastirra keessummaa ta'ee dhufu hundi anaaf warra bikka guddaa qabu. Ana biratti kabajaa guddaa qaban jeetii yaada tana. Akkuma beekamu gaa TikTokii kana namoonni gaafa jalqaba Oromoota achirraa sirban yookaan waa godhan gisee arganii akka magaalaa najisaa wayii takkatti ilaaluu turanii akkasuma ammaan tan ammoo hundi keenya wal qixxaatee namoonni hunda achirratti argaman ati yoo addatti magaalaa kana duraan alaala akka irraa turte himtee turte har'aan tana keessatti deebitee kenoo bifa ajaa'ibaatiin keessa seenaa jirta. Wal qixa eega deemtee hoo maal milkeessuu barbaadda achirratti? Galatoomii gaafii tanaafi. Akkuma isin jedhe TikTokan hedduudhaan irraa sodaadha. Wallahi haalaan inni akka malee sodaadha TikTok kana fayyadamu. Ittillee seenuun fadhu. An TikTok sagantaan gaafa laayiviin Instagram irra seenu san yeroon TikTok seene viidiyoo maqiyyaan arga. Akkuma amma riikoordii godhanii mummuran kanatti sagantaan achirratti dabarsuu ture ogguun TikTok seene ani viifuu follower xiqqaa kan hin qabaachuu turen TikTok sagantaa tiyyasan guutuun namoota viiyuu hedduu qabaachuu ture. Viidiyoon kiyya osoo an TikTok hin dhufin na dura already jira.
hawaasni already ka YouTube irra jiruu fi katti waan Instagram irra jiru hunda na dura irra gadhiisu turanii hawaasni gama kanaan hangi takkallee ta'u ijatti anuma beekan jeeti yaada. Egaa sodaachuudhaan ture TikTok because namoonni tokko tokko warroota haadha namaa kabajamtuu, abbaa namaa kabajamaa, faamilii kabajamtuu social media qushaasha kanarratti social media fokotaa kana jaanii wal xiqqeessanii fi wal muran hedduutu jira. An innaasanii miti koomentii xiqqoo fokottuu yeroo narkee waan san kaasuudhaan barbaada. Hin jaaladhus waan san. Miidiyaa san mataan dhiisuu naa wayya kabajaan tiyya ta faamilii ta gandaa tuqamuraan. Sani wanni hedduu na sodaachisu yeroo hedduu TikTok kanarraa. Immoo namoonni sanis I think nama afaaniin baalegee yoo ati hin tahin yoo ati kabajaa qabaatte waan si tuqan hin sohu an sagantaa tiyya safuu ishiidhaa safuu eeggadhee amantii tiyyallee akka daangaan dabarretti aadaa fi oromummaa kiyyallee akka hin arrabsiisnetti hagan dandeetti sagantaa bashannana irratti bashannana immoo hadaange bashannana daangawaa akkuma duraan oofuu turretti san keessaa sagantaalee garagaraa badhaasa qabdu jira. Hawaasarraa waa fuudhoo osoo hin taane hawaasaaf waa kannuu gumaachuu badhaasuudhaan kan hin barbaadu. Kaayyoon kiyya hawaasa kana achirra fidee gammachiisuudha. Isaan irraa wanni eegamu immoo taanii nu waliin turuu yeroo san malee waan akka an yeroo ammallee gara fuulduratti illee mana kiyyatti waan akka giiftii fi kannaa fi maal maalii san ilaalcha kiyya keessa yoomillee hin jiru gama TikTokiini. Namoonni gariin waan faayidaan achirra waan jirtuuf achirratti dhaquuf deemnu yoo itti fakkaate an innaa kannuudhaan barbaada achirratti badhaasollee Instagram irra kannuu turre doolaara 50 badhaasa adda addaa qopheessu turre achitti moor amma san caalaa asirratti sagantaa badhaasaa qopheessine chaalenjii garagaraa intervii garagaraa hagas takka sanii ol asirratti deemuudha kan hin barbaadu. Inshallah hawaasnis akka jaalatu moor akka jaalatu sagantaa tana abdiidhaan qabaa. San immoo warra fuuldura umrii dheeratu waa godhu waliin kalaallu tahaa jechuu caalchishaa. Waaw hedduu bareedaadha. Okay gaama ni goolamna guyyaa san guyyuma saniif nu haa ta'u haasawa guyyaa interviidha guyyuma qophiilee saniif nu haa ta'u karaa biraatiin abdeen dhiyoon tana makaddaa ammateeti jaarsaa jaartii tattaa'an bira akkana qabatee ta'a footoo tanarratti maal yaaddeeti fuudhuu barbaaddeeti moo hinaafteeti? Ani ibsu amata takkana dura jira Kanaadaa tana Nairoobitti illee waliin turre faamiliidha nuti addan baanu ana ibsu Abseefaa Jaafar Yusufaa so faamiliidha nuti yeroo hedduu waliin jirra as yeroo dhufnullee akkasumatti itti fufee faamilummaan teenya ibsuun osuma bekkanan deemu hunda waliin deemnu amma ibsu fakkeenyaaf yeroo bikka adda addaa hin deemu ibsuuf jala fuudhee hin deemu bakka sagantaa akka dhiiraa nama gurguddaa fa'aa bira deemnu malee bakka akka dardaraa fa'aa ibsuuf jalaa hin hambisa. Jaarsa namaati akka kiyyaa miti jaartiin qabu dardaraa bikka adda addaa dhaquun danda'a. Isa if jalaa hin hambisa. Osuma akkana wajji jirruuti dumaashiin teenya dhufte yeroo dhuftu anamma hagaliyoon tanaa innaa egaa daran umrii dargaggummaa keessan jira umrii 25 keessan jira ammaan tana umrii tanatti egaa dardarri waan dila fadha bultii fadha waan akkanaa fadha sanirraa illee xiqqishoo adda ta'e immoo yeroo dumaashiin dhuftu ibsuun jalqabumaa yeroo bilbila tana booda narratti bilbilinii deemu cummaa hojii turre narra cufe. So kana jechuun jaartiin hagam akka vaaliyyuu qabduu fi haati manaa hagam takka akka nama kanatti jabaa akka taate nan mul'ise bakka bultii na feesise innaa jidduu san. So bikkan deemu ibjalaa na hambisuun fadhan. Ogguu deeman ogguun isaan laale an qoban dhaabbadda. Akkasii makaddaa xiyya fudhadhee yoon deeme yoo jeetin makaddaa xiyya fudhadhee isaanii hojii deemu. Ogguu obseen isarra ciistu amma makaddaa xiyyan akkana qabadhaa jechuudha. Akkasitti innaayi gaafa jaalaltii isaanii moor akka bultitti seentu si godha rabbi umrii isaanii haadha dheeressu akkasi shabaabni dardarri bultuma bareedduu fi bultii gaariin yoo rabbi namaa tolche bareeda. Sanii irratti kan hin makaddaa qabachuu danda'an natti dhaga'ame hedduu takka. Maashaallah tabarakallah bifuma saniini achirraa buutee waliin adiisu obsee fi ibsu namoota hedduu jaalannu rabba gara wal biraan ga'e jecha. Gara TikTokittis dhiyoon tana torbaan takka toora guyyaa 4-5 sagantaa sitti fuudhutti barbaadu turan ijoolleen takka akkan argetti viidiyoon arganillee so si milkaa'e moo milkooni. Sagantaa sanii wal qabatee sagantaa jalqaba irratti sagantaa bashannanaati namoonni siireesitti illee fudhatan
namni bultii barbaadu tokko gaa achirratti maybe rabbiin achirratti illee waliif fiduu danda'a Allahu aalam garuu nuti pilaanni keenya taphachuu turre ijoolleen achi jalaa gastii seenan illee ni beekan akka taphachuutti jirru qoosuudha turre especially dubartoota keenya kan yeroo sanatti gala dhufanii akkasittiin wajjin entertain godhuu turan asumaanuu kabajaa guddaa akkan qabuuf ibsuu barbaada hedduun isaan kabajaa sagantaa bashannanaati malee sagantaa fuudha barbaadu qoosuu turre entertain bas hawaasni kun akka gammaduu akka qoosnu hundi taphachuu turre sagantaa hedduu bareedduu turte bas anaanillee dasna jee jira sagantaan akkasiisanii garuu dhibbarraa parsantii 00 soba qoosutti jirra parsantii takkallee dhugaa miti achirratti fuudhaa fi kana barbaaduun keenya asumaanuu kana ibsuun barbaada. Duuba micoon saayibaa teessanii takka qalamaa fi daftara qabattee namoota galmeessuu turte warri galmaa'isuun hin balle qalamni ishii barreessaan jiru jechuudha. Saayibni teenya galmeessitu turte asaantiini warri galmeessitu san yeroo chaalenjiin takka yeroo godhamu akkasumatti galmaa akka akkas ta'e nurra immoo warra gastii seenee ijoollee santuu nurra beeka akka qoosa ta'e san immoo silaa jara san jara fuuldura isaanii heerumuun isaanii noolamuu dubartoota keenya sanillee rabbi abbaa manaa gaarii haa kennuufin asumaan jechuu barbaada. Maybe tana boodallee sagantaan akkasii jiraachuu malti sagantaan tapha akkasii because ijoollummaatti illee namni meeshaa aruuza taphachuma ture kun amma immoo miidiyaa ta'eeti usnee taphachuutti jira kanarratti haga safuu fi aadaa fi waan garaagaraa hin tuqinitti isaanis taphaa nutis taphaa warri taa'ee nu daawwatullee raahaa godhuu turanii waan maallaqaan hin argamne bilaashitti kennuufii turre taphasanii kara takkaan immoo ijoollee waliin beekne miidiyuma irratti usnee ijaan isaanis nu beekan nutis beeknu walitti dhufanii bakka nageeyaa waliin qoosa adda addaa dabarsuuf turre kana walumaa galatti taphni san fuuldurallee maybe itti fufuun mala taphuma jaati fudhadhaa dhugatti hin fudhatinaan jechuun ni barbaada. Jaalannee jirra akka itti nuuf ta'an asumaanuu jaalala kabajaan isin gaafanna hunda keessanuu warra sagantaa san gaggeessu tole egaa abdeeshoo karaa biraatiin viidiyoolee gaggabaabaa karaa peejii feesbuuka kan keetiitii fi akkasuma tiktook irratti gadhiisuun kan kee namoonni hedduun ni arganii beekanilleedha. So gaafiilee nama gaafatta namootarraa yaada fiddee yaada namaa sanii yaada namoota nam lama jaarsaa jaartii haa ta'uu nama wal jaalatan haa ta'u eegas booda fiddee egaa akka asoosamatti waa'ee nama sanii himte boodan gaafii hawaasaa dhaleessita waan sanii maaliif akkasitti dalaguu yaadde ergaan sun dhugumaan keessan si bira dhufti. Galatoom gaafii bareedduudha. Wallahi ergaaleen achirratti dabarsu sun hundi waan dhugaa fi dhugarratti hundaa'ee tasa'aa takka guutuu natti boochee mudannoo ishii natti himtutu jira an gabaabseetiin daqiiqa takkaa fi lama keessatti hawaasaaf ibsa malee waan diiteela guutuu akkana ta'eetiin akkana na godhee amma dheenyuma kana waan ajaa'ibaa waan informationa nagee amma gurbaan tokko diyaaspooraadha jaartii wajjin maallaqa walitti qabatanii kara doolaara 200, 300, 400 eefa walitti qabatanii Ameerikaa kanarraa biyya deemee mana nuu bita jedheenii jaartiin deemee jaartii 3 ishii wajjin 4 fuudhee jaartii 3 sadanittuu garaa godhee mana sana osoo hin bitiin maallaqa sana achitti dhukka irraa kaasee ol deebi'ee bas akkasitti bultiin namaa halaaqamtu san keessaa waan diilanatti himame keessaa wanni hedduu nagaddiisee mataa kana dhukkubse keessaa viidiyoon amma dura la gadhiise TikTok fi Facebook irra illee ni jira namoota yeroo 400 fi ol yoo daawwatame tokko viidiyoo haati viidiyoo badii namaa wajjin daleedee ijoollee ama 15, 16, 17 qabdi ijoollee san mucaan sun akka tasaa ta'e ishii tana viidiyoo waraabbatee viidiyoon san deemee ijoollee bira ga'e. So mucaan san mataan tuqamee jechuun ilmoo san haadha isaa yeroo akkasitti argu mataan tuqamee san irratti yeroo hedduun hin dalagaa waan kana please if eegaadhaa especially haadha namaa warri taatan especially boru ijoollee horraa especially ijoollee qabdanii warroonni ijoollee qabdan waan akkanaa yeroo gootan warreen nama waraabu especially daa'ima saniif yaadaadha waan akkanaa hedduutu keessaan dhufa bultii namaatis amanamummaa dhabuu inni ishii dhiisee haadha manaa tana dhiisee deemu ishiin isa dhiistee deemu wanni akkanaa hedduutu jira san yeroo keessaan dhufanitti man takka kaniin baasullee haqawweenis wal ajjeeseetu jira san kaniin baasullee hin feene kaniin dhiisullee hin qaba information keessaan naga'u kun hundi haati manaa itti roorrifamte abbaan manaa akkana ta'e so waan keessaan nadaqqabu anillee hawaasa maal jaambeeta especially wanni akkana achirratti gadhiisu fadhaniif maqaa fi nama kana maal dhossee
hafuura nuujaa warra affanamee taa'u jira sii galee namni cinqii anoo amma yeroo istirees akka seenee miidiyaa kanarra taa'ee wanna ta'e narraa banama. Mee yaaduma hawaasaa dhaggeeffannaa koomantuma san dubbisnee hawaasni mee an yoo hin badii qabaadheef yoo namni san badii qabaate mee isaanis yaadanu haa qoodanii warra jiru jira. Sababa kanaati yeroo hedduu wanneen hawaasa biraan sagalee isaanii tana ga'uuf qabsoon beeki deemtee wanni jechuu qofaa miti. Namni jireenya isaa keessatti hacuucamee jireenya jibbee taa'utu jirutu jira. Wanni at least wanni akkanaa parsantii muraasa hawaasni yeroo namni namaa hojii yeroo haasee yaadni isaatillee bal'achaa ifiifillee hafuura baafachaa deema. Kara koomantii isin kannitaniin nama hafuura baafachuutu jira jechuu barbaadeeti. Koomantuma isin achi gootan yaada isin kannitaniif jecha jireenya nama meeqaa akka bareechaa tolchaa deemtan asumaanuu isiniif himuun barbaada. Waanuma usamee gadhiisamuutii miti waanuma dhugaa lafa tanarra jirtu waan namni walirratti gocha hamaa walirratti gocha hojjechaa gaariis hojjechaa san isin biraan gahutti jirraa sababa kanaati jechuu barbaadeeti galatoomii. Waaw atillee wallahi hedduu galatoomii. Tole abdeen akka dargaggoo sooshaal miidiyaa tokkotti namoota dhiiraaf dhalaan jennee nama sooshaal miidiyaatiif maal dhaamta? Ani namoota sooshaal miidiyaa fayyadamuun wanni dhaamuu barbaadu obboleeyyan miidiyaan kuni umrii teessan guutuu irra hin jiraannu nuti hundi miidiyaa. Har'a yoo waan gaarii miidiyaa kanarratti dabarfannee boru ilmaan keenyaaf barumsa guddaa ta'a. Ilmaan keenya nuun boona. Caaltuun har'a teessu boru ilmaan hortii. Aniin har'aan tanaas jiru abbaa namaatiin ta'a. Dargaggoon har'aan tana hin fuudhin kan miidiyaa irratti haadha namaa arrabsanii, abbaa namaa arrabsanii, nama xiqqeessanii, iccitii namaa as gubba baasan hundi boru yoo rabbi jee bultii jaarratanii ilmaan horuu ta'anii immoo gaafa ilmaan keessan sun ilmaan keenya sun waan san arkee laale abbaa kan kee ijoolleen gandaa wal tuttuquun oltu laale abbaa kan kee akkana ture laal ummaan dantee baalagee akkana turte jaanii ijoolleen sun gaafa viidiyoo akkasii jechoonni har'aan tana si afaanii bahu hundi gaafa boru si qaanyessa yoo nifi jecha fokkotaa ka dubbattu ta'e yoo jecha gaarii har'aan tana ka fayyadamtu ta'e boru ittiin boonta abbaa kan kee laal duraanuu hayyu ture nama gaarii ture. Nama meeqa agarraarra sababa abbaa cinqamee mataa hidhatee deemu seenaa abbaan fokkottuu abbaan dalagee jecha waan abbaan isaa dalageen jecha har'aan tana haa adabamuu jiru hedduutu jira. So abbaan sunarra gaafa zamman guddoo ta'eetii miti dardarmaa akka keenyaa ta'eetii badii akkanaa tana dalage yeroo har'aan tana jirru kanatti immoo bakka hawaasni itti walitti qabame kanatti waan gaarii fi yaada bareedaa yoo fi kada barfannu ta'e nuu miti faamiliin keenya jalqaba nuun gammaddii nuun boonti. Lammada irratti ilmaan keenya illee boru nuun boonaa jechuudha. So please irraa ifee gaawaan kana akka dargaggootatti akka dargaggeessutti keessaafuu dubartoonni keenya jechoota fayyadamtan jechuma gaggaarii fayyadamaa waan boru isin hin qaanyessine hin fayyadaminaa waan boru itti gammaddan dalagaa irraan tana followerri irraan tana arrabaa fi maaliin dhufu kun inuma isin hin fayyadu. Waan diiniin alatti waama namoomaatiin isinitti himutti jira. Akka namoomatti illee akka aadaa teenyatti illee akka amantitti illee wanni fofokkotaan nurraa hin eeggamu waanuma gaarii dhalootaafis haa dabarsinuun dhaamsa kiyyaa dhumarratti hordoftoota fooreksii fi hojjettoonni fooreksii akkasuma caaltuu fi kaameramaan abbaa gadaatis isinilleen galatoomaa sagantaa tanarratti naaf eertanii carraa naaf annuu keessanii fi ani gama kiyyaan yaadni kiyya kana fakkaataa karaa caaltutti isin dabarsa. Tole abdeeshoo qeerroo addaati baay'ee hiriyaa kiyya waan taateef miti nama hedduu si dinqisiifadhu irraayi jabaadhu siin jecha akkanumatti itti fufi namoonni hedduun ammoo akka silaa namni hedduun parsantii muraasni akkanatti sadarkaa isaa eeggatee miidiyaa fayyadamee karaa badiitti illee walii hin geessinu welqam baga karaa tiktookitis nagaan deebite siin jecha keessummaa kabajaa taatee yeroo tante qaalii aarsaa gootee asitti na argamu kan keetiif hedduu galatoomee siin jechuu barbaada. Ulfaadhu galatoomaa isinilleen. Tole daawwattootaa fi kabajamtoota keenya keessummaan keenya kaarraan tanaa qabannee dhufnee kana fakkaata hanga keessummaa birootiin walitti deebinutti nagaan nu tura. Bum.